Esa adaga kichuutti maamurani kichuu lachee burani kichuu lachee murani bareedu Oromoo michuu malee bulani michuu malee bulani. Maalan jira yaga maalan jira caccabsee na nyaatee jira anin jiru wali anin jiru yaga anin jiru kutee na nyaatee jira kotee. Esa adaga kichuutti maamurani kichuu lachee burani kichuu lachee murani bareedu Oromoo michuu malee bulani michuu malee bulani. Naannoo koobaan jira jikoo diddeessuma na laatti barsuma na laatti mambiraa diddeessuma na laatti deessi booda deengadaan hambootti. Kanii noore qabu isinii hambaan koo otoon aboo dhaboo maaf ta'e carraan koo kutaa dhaaba amantii maaliif wali qoqqoodu ilmaan haadha tokko. Maaliif waliin oolu maaloo yaalmaan koo kutusu maaloo yaalmaan koo hangafa maaloo ormayyuu guddise dabarsee fi boonse maa dabaree dhaba jette Oromiyaa jette karmee boose Oromiyaa tiyyoo. Sore ko soreeti otoo nuti jirru naaftu booddeeti Oromiyaati sore ko soreeti. Ratitulani dalawa koreedani jaarani karaa ratitulani sasi harga re akka meenesi. Nafsitu wajalate markaba nutisani kalawani titi walira nutisani nafsitu wajalate markaba nutisani yaga Afaan Oromoo dubbatare ani Oromoo rajatare wal qorannaa gadi ta'i abbaa torba keena lakkaayi. Inumaan tiksee malee kuulatoo shuffeen baddaaloon hin gaabbisu. Inumaan rafee malee yaalamiin tokkummaa dhabuu nama raffisu. Allayyaan allayyumaa maaltu wallayyaa aannu jedhe alagaana lagumaa maaltu walagaa haadhaan fira jedhe kobbortaa ormi namaa baatu yoo abbaan ofii baattate malee roorroo hormarraa dhufte
Roorroo diinarraa dhuftee maaltu namaa dhoo abbaa dhoowwata malee maaloo. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa chaanal yuutuubii keenyaa viidiyoolee isin barsiisan isin bashannansiisan qabatee dhiyaataa jira. Chaanal keenya kana subscribe godhaa. Subscribe gochuudhaan bira dhaabadhaa. Hiriyoota keessaniif share godhaa. Chaanal keenya kana guddisaa wantoota isin barbaachisu qabatee dhufaa jira. Isin bashannansiisu qabatee dhufaa jira. Subscribe godhaa. Bakka jirtu nagaatti.